أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. يا ربي قلني كان كيف أرفم سلاوانه، وإن تعدوا نعمة الله جل لا تحصوها. كان قرآن الدبتا وإن دندن هندو. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. كدا كنا نرفودي نو كني ميوان هجمني نصر دين كتين غرسيس وسما دونين دوكني نصر دين إسلام كجيلو يودكا قدام برني. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. كدا كنا نرفودي نو كني ميوان هجمني نصر دين كتين كجيلو يودكا قدام برني يوبرم سيدي. إلهي يا ذا الجلال يا ستار يا مجيب. إلهي يا ذا الجلال يا ستار يا مجيب. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. مكا ربي تنجمرا إلهي موتي أبدي نرحمة ساك جلا إني نهادي سبدي برغواتك سنبدو كأوم جاء في أدو. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. يا ربي موتي قلته إلهي موتي عشرة تقوس جلان دكتو أرضي في سماء الرا. يا ربي قبرو تيسا أرجواني سين دليدو. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. نجايا في رحمتك بوسنا Seenaa بمحمد seenaa obboleewwan seenaa. كإيران جنة أبدي إلى قيام الساعة. ألف سباسان الله هندم نمسي أبدو. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. السلام عليكم إسلامني هندي كديرا دبرتي إرقاتي كوسيني كبا مدقيا اسم مرتي دكا في قدام كسني نادقيا ميسن هندو. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. قدنا ربي فارسنا ترمي إسنهومي فارنك ربي كناتي إسلام مرة النهومي. الحمد لله جدا شكري قلبنا نهندو. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. يا ربي قلني كان كيف أرفم سلاوانه، وإن تعدوا نعمة الله جل لا تحصوها. كان قرآن الدبتا وإن دندن هندو. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. كدا كنا نرفودي نو كني ميوان هجمني نصر دين كتين غرسيس وسما دونين دوكني نصر دين إسلام كجيلو يودكا قدام برني. أنت ربنا المجيد فعال لما يريد. كدا كنا Yoo xiqqaa guddaan baranne kaa nasriin diinii. Waan isheen jedhe dhageettaniimi. Maasha Allah. Rabbi irraa haa jaalatu ka diinii kana barachuudhaan namni diinii kaddama. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. شفتي كيسانو بقى نجاها دكتني لهذا لهذا. ما شاء الله، حياكم الله وبياكم، طول الله عمركم. ما شاء الله لهذا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه abbaan ashiidaan illee intarneetuma gubbaa fuudhee abbaan beeku bashaasha walumaan barbaannaa barbaadime intarneetuma kana fuudhee na fide. Sagaleen xiqqaadha obboleewwan, sagalee tana dhiyoo kana akkuma himattani yoo dide maayikii irraa fuudheetumaan kaa'a. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. سينا سينا إن شاء الله سينا. Kalaama Rabbii birannaa seenaa inshaa Allah. Waan qaalii. Aamin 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 inshaa Allah burqaa jaalala madda diinii. Dhihaadha inshaa Allah. حياكم الله وبياكم. Yoo isin jabaattan insha Allah walumaaf jirra. Laaffatinaaka. Hayyee muhediin shoo'een abbaan. Maasha Allah marhaban bikum. Abbaan nu hima. Sheekh Jibriili. Johaar Muhammad sagaleen sirrii. Hayyee hayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الله أكبر. باتين كيس جرولي باتي هجيتي دوبا كابكيتي الربرتشو ديمنو اللي أغرتني سني ولتي الأكبدي. ربين كينا وان جدي سورة بقرة كيس جرة. إن الصفا والمروة من شعائر الله. صفا في مروة جدو فيقن. صفا في مروة جدو فيقن من شعائر الله. ملتو tokkochummaa Rabbii irratti nama qajeelchurraayi. أي كلمة أي معجزة تدل على وحدانية الله تبارك وتعالى. إن الصفا والمروة صفا في مروان صفا في مروة جدو في جنجتشو معنى دبي من شعائر الله ملتو tokkochummaa Rabbii irratti nama akeekurraayi. Akkana jedhe من شعائر الله mallattoo tokkochummaa Rabbii irratti nama qajeelchurraahi tokko. Inni kun akkamitti argame? Sababaan argama agartanii Safaa fi Marwaa jidduu fiiguu gaafni inni agartanii karaa godhame sababaan Rabbiin itti karaa godhe nabiyyanaa Ibraahim alayhi wa alaa nabiyyina salaati wassalaam abul anbiyaa abbaan toohidaa beekamaan sun gaafa agartanii Haajaraa fuudhee saarraa duraanuu qabaa Haajaraa agartee kaa namtichi warra Masrii mujrimtichi kenneef isii tana fuudhee ilmoo irraa argate Ismaa'il ka jedhamu nabiyyicha Ismaa'il jedhamu ka isin martuu beeytan san gaafa saniin keessatti isii qabatee deemee biyya Makkaa dhaqee biyya Makkaa tana bakka har'aan kana addunyaan itti deemtu ka walgeettu bakka haramaa kana ilmeen namaa takkan qubattu wanni nama jedhan naannoo sanitti hin argamu lafa dirree qullaa namni irran qubanne achi geessee Ismaa'ilii fi isii bishaan qarbata tokko biratti dhiisee biraa gara biyya Filisxeemititti garagale. Jala deemtee waan jetteen yaa Ibraahim nu gattee deemuu kana Rabbumatu akkanatti si ajaje jettee gaafatte duuba Haajaraan. Allahu akbar. Dubartii teena cufa Rabbi akkanaa haa godhu. Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha riwaayaa Ibnu Hibbaan baase ta Imaamul Albaaniin sahiha godheen keessatti waan jedhe إذا سلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نبي كان أكن جد عليه الصلاة والسلام ورد برتوتا كيستو كما قلبي نرجع فد حديث كنا نبي محمد وان جد انتلي تكيو صلاة شنن صلاة كواجبة Salaata agartee subiidha, salaata zuhuriidha, salaata asriidha, salaata magriibaa, salaata ishaa'iidha. Salaattan shanan kana yoo salaatte guyyaa keessatti, akkuma san baatii Ramadaanaa yoo soommante, baatii Ramadaanaa yoo soommante, akkuma san qaama isii kasaalaa yoo tiifatte, haraamirraa, haraamirraa qaama isii kasaalaa yoo tiifatte, akkuma san jaarsa isii yoo qaalii goote, yoo waan jaarsi jedheen dalayde, yoo jaarsa kilaafuu baatte, wanni immoo jaarsa keessatti hin kilaafne waan Rabbiin karaa godhe, waan Rabbi karaan godhinii miti. Waan Rabbi karaa godhe, yoo inni haraam dalagi siin jedhe, yoo inni farshoo dhugi siin jedhe, qaaliin gootu. Sii galee? Waan Rabbiin karaa godhe keessatti yoo qaalii goote, qiila lahaa idkhuli ljannati min ayyi abwaabi ljannati shi'iti. Guyyaa qiyaamaadha Rabbiin yaame, huloolee jannataa tanarraa tafeete seeni jedhaan dubartii sanii. Tama feete filannoo isiitiin seenti. Allahu akbar! Chaansii hagana ga'u qabdanii bar warri dubartoota. Nama waan afran kana dalage, guyyaa qiyaamaa Rabbiin yaame, toohida biratti qabaannan, Rabbi guyyaa qiyaamaadhaa yaamee huloolee jannataa saddeettanirraa tafeete seeni jedhaan. Huloolee jannataa saddeettanirraa tafeete seeni. Chaansii akkanaa eenyu argata, yaa obboleewwan kiyya? Dubartoonni chaansii hagana ga'u qaban Rabbii aalamaa biratti guyyaa qiyaamaadhaa maraani dalaydan jedhee amana akka nama tokkootti. Rakkoon dubartoonni qabdu immoo jaarsa qaaliin godhan. Bakkiteen isin itti hongoytan bakka tana. Nabiin kennallee waan jedhe, alayhi salaatu wassalaam, ibidda jahannam gubbaa dhaabbadhee gallaalee irra hedduu dubartoota argee jedhe. Warra ibiddaa maaliif agartee warra ibiddaa taane jettee intalli warra Ansaaraa lafaa kaatee gaafatte. Yakfurna al-ashiira. Maal jedhe nabiin kenna, alayhi salaatu wassalaam? Jaarsatti yakkitanii jedhe, jaarsatti kafartanii, haqa jaarsaan eeydanii, tola inni isinitti oole kana agartee kaa tola nutti oole jettanii galatoonfattaniiya. Kanaan irra hedduu warra ibiddaa ta'uu isin argee jedhe nabiin kenna, alayhi salaatu wassalaam. Akkuma san duuba wanni irra guddaan nuti aalama kanarratti argu jirru, haga Rabbiin wajhii dachii kana gubbaa nu fidee tafakkura namni waa argurraa, dubartiin salaata dhiiftu harka dhibbarraa 10 hin geettu. Dubartiin soommana dhiiftu harka dhibbarraa 10 hin geettu. Sinii galee? Akkuma san dubartiin badii biraa keessa seentee dalaydullee yoo shayxaanni gufachiise malee dubartiin muslimaa xiqqoo. Bakki irra hedduu dubartiin itti gufattu immoo jaarsa qaalii godhuu diduu duuba. Jaarsa qaaliin godhan kana immoo itti walii galan. Harka dhibbarraa 10 yoo qaalii goote ni jabaatte duuba. Harka dhibbarraa yoo 10 qaalii goote ni jabaatte. Harki 90ni warra jaarsa qaalii hin goone jechuudha. Bakka tana takkattiif guyyaa borii hulaalee jannataa saddeettan filannoodhaan isinii kenname san dhabdan jechuu duuba. Bakka silaa nabiin Rabbi, alayhi salaatu wassalaam, hadiisa sahihaa keessatti qiila lahaa idkhuli ljannati min ayyi abwaabi ljannati shi'iti ka Rabbiin jedheen, hulaa feetaniin seenaa, hulaalee jannataa tanarraa filannoo keessaniin tafeetan seenaa Rabbiin jedhuun, sababaan dubartoonni itti dhabde yakka agartee jaarsatti yakkituuni duuba. Wanni biraan jiru ee wanni ani irratti yaadadhe, Haajaraan gaafa san nabiyyanaa Ibraahim qaalii goote akkamitti? Nabiyyanaa Ibraahim maal jedheen, alayhi wa alaa nabiyyina salaati wassalaam? Lafa namni tokko keessa hin jirre, lafa wanni takka keessa hin qubanne, dirree raaree wanni nyaatan keessa hin jirre, wanni dhugan keessa hin jirre, ka ilmeen namaa keessa hin jirre, lafa akkanaa tana keessa fidee bishaan qarbata tokko agartee ka waliin jiru achi kaayee ka'ee biraa garagale. Nabiyyanaa Ibraahim biraa deeme. Kaatee jala deemte. Yaa nabiyyanaa Ibraahimoo, Rabbi si ajaje akkanarraa san nu gattee deemuu kana? Ee, Rabbiin na ajaje. Yoos Rabbiin nun hadiyyoomsu, deemi jettee hin beessu ofirraa. Har'a tamtu hayyama raasatti gatuu dhiisi, manaa fi diinaggee keessattuu dhiiftee yoo ati biraa deema jette, tamtu si hayyamee gassi dhiisa duuba? Yoo agartee ka dirqamaan humnuma qabaaf harkaa baate malee. Isiin jaarsa qaalii gooteeti hayyee jettee nabiyyanaa Ibraahimiin deemi jettee hayyamteef. Biyyillee walitti hin dhiyaattuu. Nabiyyanaa Ibraahim kunoo biyya Makkaa irraa ka'ee Filisxeem lafa dhiyaatuu miti, lafarra xayyuura malee namni lukaan walitti deemuu danda'u miti. Achirraa ka'ee isii achi dhiisee gama isaarraadha achi deebi'e. Sinii galee? Achirraa ka'ee achi deebi'ee achitti dhiise duuba. Isiin hayyee jettee qeebalte. Eega sanii ka bishaan Kana dhuydeeti harmi daa'imatti bayaa, harmi jalaa dhumate duuba. Bishaanni dhumatee harma waan itti ba'u ni dhabe, waan nyaattu ni dhabde, waan dhuydu ni dhabde. Eegasanii micaan dhidhiitate du'aaf nabiyyanaa Ismaa'il waan nyaatu dhabee, waan dhugu dhabee, micaan daa'ima. Micaa dhidhiitatu kana akkanan laaltee obsuu dadhabdee kaatee fiide. Jidduu Safaa fi Marwaa kana fiide duuba. Munaasabaa waan an dubbatuufi jiru, inna Safaa wal Marwata min sha'aa'irillaahi Rabbiin jedhe kana. Kaatee jidduu lamaan fiide. Safarraa kaatee gara Marwaa fiide, Marwaa dhayxee gara Marwaa kana achii ay deebitee, asii achi deebitee, jidduu kana osoo fiidu taraa 7 fiide. Man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu. Nama Rabbiif ta'e Rabbiin isaaf tahan jenneere. Rabbii waytima san subhaanahu wa ta'aalaa Jibriil samii erge. Naa dhaqqabi jedheen agartee intala sanii fi ilmoo sanillee. Jibriil dhufee waytima san agartee faana isaatiin lafa akkana haadhe, bakka amma Zamzam jedhamu kana. Haadhaa kana ni dhageette duuba, batbatii kana isiin sagalee malee ijaan arguu hin dandeenye. Waytima kana agartee sah ufiin jette duuba. Ah jechuudha agartee akka afaan keennatti. Mee dhagaye, akka nama jechuuti duuba. Akka jetteeti ijaan laaltee humaa dhabde, sagalee dhageette malee. Yaa abboo, sagalee nu dhageessifte, yoo nama namaa birmatu taate nu birmadhu jetteen. Chumaa Jibriil akkanuma kotteen lafa tarsaasee bishaan Zamzam achi keessaa ol dhooye duuba. Allahu akbar. Yoo ati Rabbiif taate Rabbiin lafa sin gatu. Dachii gubbaa miti, osoo dachii jalatti illee si awwaalanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si baasa. Abadan. Yoo ati Rabbiif taate, warra goda seenee gaafa kaan agartee ka ashaabul kahf warra akkasii ciciisan, diinii isaaniitiin baqatan, Rabbiin iman jireessine ganna meeqa ciibse. Yaa subhaanallah. Rabbiif ta'an ka nama Rabbiif ta'e Rabbiin iman ganne, abadan. Iman ganne Rabbiin aalama. Akkasit duuba bishaan baasee fi jennaan bishaan Zamzamii kana daddaftee dhoqqeen akkana itti naannijjee Zamzam Zamzam jetteen duuba. Zamzam jechuun kun afaan isaaniiti jedhanii, callisi callisi, suuta yaa'i jechuudha agartee, suuta dhaabbadhu jechuu isiiti jalaa waraabbatti. Jalaa yaa'ee dhumataaf akka goote akka isiin cinqamte. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam osoo gaafa san agartee itti naanniguu dhabdee silaa yaa'ee aalama ol gayaa jedhe. Rabbi rahmata haa godhu aayyoo Ismaa'iliif jedhe duuba. Gaafa san fiigitii isiin jidduu san fiiyden taraa 7 fiiyde, Rabbiin sunnaa godhe duuba ummataaf. Ilaa qiyaami sa'atti kunoo ammaan kana waan shaaramaa hin ta'ini akkanumatti deeman duuba. Jidduu san akkanuma fiigan, hafiitiin hin jiru duuba. Allahu akbar. Rabbiin kenna waan jedhe, faman hajja albeeyta, namni hajjii kana hamile. Faman hajja, namni hamile. Hajja jechuun kun alqasda jechaadha, hamiluudha. Ma'anaan dubbii ka hajjii dhaqe jechu. Faman hajja, namni dhaqe, takkiyyuu namni hajji, albeeyta, beeytii kana, awi itamara, takkii ka umraa godhe, falaa junaaha alayhi an yaxxawwafa bihimaa, diliin takkallee isarratti hin jirtu inni jidduu san lamaan fiigurra, jidduu Safaa fi Marwaa fiigurraa diliin takkalleen hin jirtu jedhe Rabbiin. Maal qara nama dilii jira jedhee jira, dilii jira eenyu jedhee Rabbiin jawaaba kana kenna. Waan jedhan sahaabaa nabii Rabbiittu ridwaanullaahi alayhim shakkan, akkamitti gaafa agartee zabana jaahiliyummaadhaa keessatti illee, gaafa diiniin islaamaa kun gad hin dhufin, zabana jaahiliyyummaadhaallee gaaftoo hin seenin, jidduu san lamaan akkasumatti fiiga warri jaahilaa. Safaa fi Marwaa jidduu akkuma amma fiigan kana gaafas illee fiigan. Beeyti illee akkuma irra xawaafan kanatti gaafas illee xawaafan. Kanaaf akkuma warri jaahilaa dalaynuu dalaygaa jirraati, way hujiin teenna nu jalaa baddii jedhanii shakkan duuba ummanni sahaabaadhaa jedhan. Rabbiin shakkii san irraa dhabamsiisuudhaaf jidduu san fiiguu keessatti diliin takkallee hin jirtuu jedhe. Zabana jaahilummaallee barbeeytii kan hima hajjanii. Garuu bifa adda addaatiin hajjan, shirkii itti dabalan. Dubartiin qullaa akka dhalattetti, ajaa'iba bar jaahilummaa kana waan inni qabu, subhaanallah. Akka dhalattetti qaama guutuu irraa huccuu yaafatte, paantilleen ka irra hin jirre ofirraa yaafte, huccuu cubbuu dalayneen beeytii Rabbii hin hajjinu jedhanii, wayita achi gaan huccuu cinaa kaayatanii achirra fiigan. Beeytii kan akkanatti xawaafan. Zabana jaahilummaadha Arabni akkas godhaa ture. Warri dhiirallee huccuu diliin dalayneen hin hajjinu jedhanii agartee huccuu ofirraa baasanii achi kaa'anii duwwaa qaama qullaa agartee beeytii kanarra fiigan. Dubartii waan jechaa fiigdu Nama har'aan kana qaama keenna laaleef nuti halaal hin goonuu jedhaa fiigan achirra. Nama qaama keenna laale, agartee qaama keenna kasaalaa keessa laale, nuti hayyaman goonuuf jedhaa mootu akkanatti gubbarra fiigan. Jaahilummaa waan isiin nama goote laala. Huccuu cubbuu dalayneen achirra hin fiinu jedhaniiti beeyti Rabbi akkasitti agartee qaama qullaa irra fiigan jechuu. Tana eeganaa jaahilummaa tana shari'aan teenna ni balleessite. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam eega agartee kaa dhufee Rabbiin agartee isa hanjifachiisee, toohidni agartee lafa qabatee, biyyattii Makka harkaddeeffate, dubartiin hudduu qullaa har'a booda agartee kaa akka hin xawaafne jecha Abbaa Bakriitiif Aliyyi ilma Abbaa Xaalibii ergee labsii agartee baasanii, hajjii jalqabaa irratti hajjii dhufurraa namni tokko akka agartee kaa qullaa beeytii kana hin xawaafne jedhanii ajaja dabarsanii achiin dhabame duuba. Akka kana dalagaa turan. Akka kana dalagaa turan jechuudha zabana jaahiliyyummaadhaa keessatti. Kana maraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni dhabamsiise. Ilaalcha sammuu namaatii fi akkuma namni ilaaluttu waan bareedaa miti, yaa obboleewwan. Duuba Rabbiin kenna waan jedhe: waman taxawwa'a, namni eda'ate, khayran, kayrii ka eda'ate, fa inna Allaha, Allahan, shaakirun, galatoonfataadha, aliimun, beekaadha jedhe. Duuba agartee waan inni dalage sanillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin beekaadha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa amrii san cufa akkasitti agartee dhabamsiise. Duuba waan isaan agartee gaafa jaahiliyyummaadhaa dalagan, horii qalanii agartee dhiiga kana fuudhanii beeyti diban, waan isaan dalagan ka gaafa shirkiidhaa guutuu dhaba godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. الله أكبر. إن الذين، إسانوان، يكتمون جتشون دويسا، ما أنزلنا، وان نتبوفن دويسا، من البينات، رقوان إفقلتو تاترا، والهدى، قجيل، من بعد ما بيناه، إيغا نتي غرغر baafne، للناس، ilma namaatiif eega nuti gargar baafne، في الكتاب، kitaaba keessatti eega nuti gargar baafne, warra haqa dhoysan, أولئك، ormi sun، يلعنهم الله، Allahan isaan abaaree jira، ويلعنهم اللاعنون، akkasuma يلعنهم الله، Allahan isaan abaara، ويلعنهم اللاعنون، warri agartee waa abaarullee isaan abaaraa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan Rabbiin buuse, kalaama Rabbii dhoysuun dogongora, yaa obboleewwan kiyya. Haqa Rabbiin nama beeysise dhoysuun dogongora. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan jedhe: من سئل عن علم فكتمه ألجم يوم القيامة بلجام من النار. الله أكبر، الله أكبر. Dubbiin laaftuu miti, yaa obboleewwan kiyya. Nabi Muhammad waan jedhe salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi: namni ilmii takka gaafatame, ilmii takka gaafatamee ilmii takka dhoyse, namni ilmii takka gaafatamee, waan beeku tokko gaafatamee dhoyse, hin himu jedhee, guyyaa qiyaamaa lugaama jahannam afaanin naqanii jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Lugaama akka fardaan lugaamanii kana jahannam keessa jira kana fuudhanii afaan isaatiin danqaranii, akka sanitti kanaan afaan isaa lugaamamee deema. Kanaan beekan sheekolee haqa dhoysitu, sheekolee haqa Rabbii ibsuu diddu, guyyaa qiyaamaadhaa galanni isiidhaa lugaama ibiddaatiin faxooramtee lugaamamtee deemti. Duuba eenyu danda'a, yaa obboleewwan kiyya? Kanaafuu agartee namni sirraa jaalate hoo, namni sirraa jibbe hoo, haqa Rabbii dirree kaayii biraa deemi. Haqa Rabbii dirree kaayii biraa deemi ati. Abu Hureyran fa akkana jedhan: silaa aayanni Rabbiin buuse Qur'aana keessa jiraachuu baatte, aayanni lama, silaa agartee ani hadiisa kanaa fi Qur'aana kana hin himuu jedhe. Immootuu santu na himsiisaa jedhe. Guyyaa qiyaamaa kunoo Rabbiin lugaama itti kaaha. Kanaaf haqa Rabbii dhoysuun dhoowwaa, yaa obboleewwan kiyya. Waan Rabbi nama beeyse yoo hin beeyne hoo, waan hin beeyne illee itti seenuun dhoowwaa. Waan hin beeyne illee kijiba fuudhanii agartee waan hin beeyne odeessuun dhoowwaa, yaa obboleewwan. Yaa subhaanallah, waan Rasuulli hin jedhin jechuun, waan Rabbiin hin jedhin jechuun sunilleen dhoowwaa. Nabiin keenna waan jedhe: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Akkana jedhan duuba: أمر بمعنى خبر jedhan. Namni agartee Waan an hin jedhin tokko Nabi Muhammaddu jedhe jedhee ummataaf himee narra kaaye ibiddarraa bakka kurfeeffatee jira jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Sunirree dhoorgaa laal, waan Nabi Muhammad hin jedhin Nabi Muhammaddu jedhe jedhanii akkanumaan lafaa fuudhanii, nabi akkana jedhe jedhanii akkanumaan lafaa fuudhanii dubbii takka lafan kahan, kijiban oofan jecha. Waan hin beeyne hin beeku, waan beeytoo ibsi. Waan hin beeyne aalimaan akkamitti hin beeyne, akkamitti hin beeku naan jedhan jettee qoma dhaattee waan agarte himuulleen rakkotti si geessa. Akkasuma duuba haqa beeytu dhoysuulleen rakkotti si geessa. Maal feesisare? Waan beeytu himuu, waan hin beeyne irraa callisuu, an hin beeku jechuu. Hatta nabiin kennaa an hin beeku waan jedhe qaba. Si maaltu itti si cinqe duuba? Sinii galee isaa agartee nabiyyanaa Muusaa ka guyyaa qiyaamaadhaa inni kaafamu keessa nabiin kenna maal jedhe? Durri nama guyyaa qiyaamaa ka'uu agartee yeroo xurumbaa afuufanii Rabbiin kaasu anaa jedhe nabiin. Yoo an ol jedhu nabiyyanaa Muusaan immootuu wannaa qabatee dhaabbataa jedhe. Nama gaggabee ka irraa ta'e moo gaggabsuu gaafa duraatiin Rabbiin isa dhiise an hin beeku jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Duba waan nabiin hin beeku jedhe hin beeku medhanii irraa dhaabbatan. Waan nabiin hin beeku jedhe an hin beeka jedhanii itti seenulleen hin taatu. Akkasuma amrii adda addaa ilmi namaa agartee ilmii Rabbiitiin marsuu hin danda'u Rabbi malee subhaanahu wa ta'ala. Ka waan mara haqa godhatu Rabbii aalamaati. Alkamaalu lillaahi jedhan, guutuun Rabbiif malee namaaf hin taane iyyuu. Aslan namni kun guutuudha, hir'ina hin qabu hin jedhaniin banii aadamiin. Guutuun Rabbi callaaf ta'e. Ati hir'ataa banii aadami. Waan beeytu ni beeka jedhi, waan hin beeyne hin beeku jedhi. Hagasuma hin beeku jechuun ilmi irraa sahaaban akkasi beekan. Duuba ammallee waan beekan dhoysuun hoo nama saalaaf jecha namni gurguddaan fa'a ka agartee yeroo namatti dhufeetiin hin jedhe hukmii si gaafate isaa laaffisuuf jecha agartee ka haqa dabsuun takkiyyuu mootota addunyaadhaa bira dhaabbattee haqa dabsuun. Ulamaa'iin qooda qabdi. Aslan ulamaa rabbaanii jedhanii jirti, warra Rabbii, ulamaa'ii Rabbii agartee ta waan Rabbii malee wanni biraa isii yaachifne. Ulamaa'ii dawlaa jedhanii jirti, ta agartee waan mootummaan fedhu malee fatwaan goone. Ulamaa ulbaxni jedhanii warra garaattu jira, yoo ati agartee shiroo takka bitteef ufirraa agartee kaabes dubbii laaffisanii tumaan agartee oofan ufirraa jechu. Haqa kana irraa deebisanii tumaan gara fedhanii gara galchanii osoo beekan. Kuni martuu dhoorga. Ulamaa'ii Rabbi, Rabbi nu haa godhu kaa. Ulamaa rabbaanii Rabbi nu haa godhu. Obboleewwan, warra agartee nama tokkoofillee garaan laafne baaba agartee ka diin Rabbii laaffisuu fi itti eda'uu keessatti Rabbiin kunoo ni komate. Laala warra dhoysan waan jedheen: inna alladhiina isaanowwan yaktumuuna dhoysan maa anzalnaa waan nuti buufne. Wani Rabbiin buuse agartee kaa wahii beeksisaan Rabbiin Nabi Muhammaditti Qur'aana buuse, hadiisa buuse. Warra asiin dura nabiyyanaa Muusatti Rabbiin Tawraat buuse, nabiyyanaa Iisatti Injiili buuse, warri kana dhoysan, ka haqa jiru agartee harka agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bayyaansee lafa kaahe kana dhoysan, min albayyinaati jechuun ragoowwan ifa galaa ta'e irraa, walhudaa qaceellumarraa, min ba'di maa bayyannaahu eega nuti ifa baafne jedhe Rabbiin kitaaba keessa ifa baafne, wanni kun haraami, kun halaali jennee nuti ifa baafne, ka akkana godhan jedhe linnaas ilma namaatiif fil kitaabi kitaaba keessatti, ulaa'ika orma san jedhe yal'anuhumullaahu Allahan isaan abaaraa jedhe, wayal'anuhum allaa'inuun warri waa abaarullee isaan abaaranii. Ormi akka malaa'ikaa, ormi mu'mintoota kunniin cufi abaarsi warra silaa agartee nama abaaru cufti isaan abaaraa jedhe. Abaarii haqa godhatan jechuudha. Illa alladhiina taabuu warra toobate male. Abul Aaliyaa waan jedhe: nazalat fi ahli ilkitaabi katamuu sifata Muhammadin sala Allahu alayhi wasallam. Akkana jedhe: aayanni tun warra ahlii kitaabaa keessatti buutee jedhe. Warri ahlii kitaabaa sifa nabii kennaa alayhi salaatu wassalaam ni dhoysan. Nabi Muhammadiin Rabbiin sifa isaa kitaaba isaanii keessatti dubbate, ifa baasee bayaansee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad nama akkanaati, nama akkanaati, diimaa akkanaati, dheeraa loggeedhaa miti, gabaabaadhaa miti, jiddu jireessa, bifti isaa ka akkanaati, mallattoon nabiyyummaa isaa agartee ka ceekuu isaatirra jirti, wanni akkanaa, wanni akkanaa, wanni akkanaa, wanni akka hatta Nabi Muhammadiin isaa dhalatee akka warri siiraadhaa ibsetti, warri taarikaa jechuu, dhalatee gaafa ganna 12 Abbeeraan isaa qabatee gara biyya Shaamii naggaadee waliin ka'ee deemeen. Abbeeraan isaa akka malee isa jaalata, ijoollee isaatirra isa jaalata. Qalbiin agartee gandatti isa dhiisuu isa diddee ubduu kan deeme. Wayta deemanii bakka Buhayra Raahib yeroo agartee achi gaan xarafa Shaamii kana, namni tokko qeeysiidha, warra kitaaba Tawraat beeku, sheekolee Tawraati, kitaaba Tawraat beekanii warra Nasaaraa kana. Takkaa duraan kararra gabbayeen beeku, gaafsan kararra gabbayee ummata eegee jedhan. Wayta naggaadeen Qureeshii tun dhuftee bira geette, isaan kana yaamee teessisee, nyaachisee, obaasee, harka isaanii irra deemee salaame. Tokko tokkoon irra deemee salaame. Nabi Muhammad irra dhufee wayta Nabi Muhammad salaame, "Namni kun nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa kanaan ummata rahmata godhuu deemuu," jedhe. Allahu akbar! "Nama kanaan Rabbiin ummata rahmata godhuu deemaa," jedhe. "Namni kun nabiyyii ta'uuf deemaa," jedhe. Duuba "Akkami beeyte?" jedhanii gaafatan. Waan jedhe, "Yeroo isin gaara Makkaa irraa gadi garagaltan dhagaa fi muyni illee suyyuudee," jedhe. "Kitaaba keenna keessa beeynaa," jedhe. "Nuti dhagaa fi muyni nabiif malee hin suyyuudanii," jedhe. "Nama nabi ta'uu isin keessa jira, inni sunuu gurbaa kana," jedhe. Duuba "Gurbaa kana qabattee biyya Shaam ittiin hin deemin, Yahudaaf Nasaaraan agarraan isi harkaa ajjeefti," jedheeni. Sababaa sanii fuudhee nabii kennaa Abu Xaalib gandatti deebise. Duuba isaa xiqqaadhaa ka ganna 12 jechu. Yahudanni beeyti moon beeytu dhiira qaceela beekan jecha. Nabi Muhammadiin qaceelatti beekan. Mallattoon akkanaa hisaaban qabdu ta nabii kennarraa mul'atte jechu. Duuba ormi osoo beekan nabii kenna alayhi salaatu wassalaam sifa isaa dhoysan. Sifa isaa dhoysuu kanarratti Rabbiin isaan komate. Rabbiin isaan komate subhaanahu wa ta'ala. Waan jedheen agartee, "Warri nama abaaru martuu isaan abaaranii jiranii," jedhe Rabbiin. "Rabbiilleen isaan abaaree, warri nama abaarullee isaan abaaree," jedhe. Akkana jedhe. Duuba kanaafuu ilmii Rabbii dhoysuun hin ta'u, yaa obboleewwan kiyya. Sifa nabii kennaa dhoysan ka Rabbiin kitaaba isaanii keessa buuse. "Illa alladhiina taabuu," isaawwan tawbatan malee jedhe, "wa aslahuu," ka tolchan malee dalagaa isaanii, "wa bayyanuu," ka waan dhoysan san ifa baasan malee. "Fa'ulaa'ika," orma san jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, "atuubu alayhim," isaan irratti tawbaa deebi'aa jedhean. Warra agartee waan dur balleesse keessaa deebi'ee tawbate, ka eegasanii sifa nabii kennallee ifa baasee waan duraan dhoyse maraa hime san, ani tawbaa irratti deebi'aani agartee tawbaa irraa qeebalaa jedhe Rabbiin. "Wa ana attawwaabu rahiim," anatu tawbaa namarratti deebi'aadha, rahmata namaa godhaadha jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yahudan beekaa amanuu didde. "Inna alladhiina kafaruu," isaawwan kafran, warri agartee kafre. Kafruu jechuun maal jechuu? Nama haqa dide jechuu. Nama haqa dide, Rabbi tokkocha jechuu namni dide kafare. Nabi Muhammad ergamaa tahuu namni dide kafare. Haqa dhoysinaan ati kafarte. Walumaa galatti homa haqaa tokko dhoysinaan kafarte, kalaas. Haqa dhoysuun kafruu jedhama. "Inna alladhiina," isaawwan kafaruu hagoogan haqa, "wamaatuu," ka du'an, "wahum kuffaarun," osoo kufrummaa keessa jiran, osoo hin tawbatin ka du'an, "ulaa'ika," orma san, "alayhim," isaanirratti taatuudha, isaanirra sabattee jirti, "la'anatullaahi," abaarsi Rabbii isaanirra sabattee jirti, "walmalaa'ikati," abaarsi malaa'ikaa isaanirra sabattee jirti, "wannaasi ajma'iin," abaarsi nama cufaatu isaanirra sabatee jira jedhe. Abaarsi nama cufaatu isaanirra sabatee jira jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Najjinaa minhu. Rabbiin warra abaarame keessa Rabbiin nun godhin. Abaarii kana hadiisa keessatti dhufee jira. Dubartoonni uf eeggannoo guddaa, warri dhiirallee uf eeggannoo guddaa. Asuma keessa faayidaa tokko tokko gizee yaadadhu isinii hima. Nama abaaruun guddatina, irra namaa dabruu guddadha. Guyyaa qiyaamaadhaa warri agartanii mu'mintoota kun magantaa wal fuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo ati mu'mina taate, yoo ati mu'mintittii taate, Rabbiin sii hayyame. Deemii nama beeytu ka hiriyoota keetii, ka aanaa keetii, ka saahiba keetii, ka dur waliin salaattan, ka dur waliin soommantan, ka ibidda keessa jiru deemii yaasi siin jedha Rabbiin. Hayyama akkasii sii kenna. Deemtee akkasitti agartee warra ibiddatti Rabbiin guure ibidda keessaa yaafta. Kuni chaansii guddaa. Saahiba kan kee ibiddaa baasuun, saahibdittii ta'e ibiddaa baasuun, akkuma san agartee nama abbaa kan kee ta'inna, aanaa aalii kan kee ta'inna, chaansii akkasii Rabbi sii kennee ati baasuun. Chaansii kana eenyutu arganne jennaan, warri nama abaaruu guddatun argatu jedhan. Hadiisan sabate. Abaarii yoo guddatte, yoo agartee haqa ati karaa dhugaa, karaa haqaatii fi karaa sharrii irratti illee calliftee nama abaarte, abaarii afaan kaatte, wanni dubartiin agartee tokko irra hedduu warri ibiddaa taatuuf abaartii kana abaarii heddummaatan. Nabiin akkana jedhe. Kanaafuu waa abaaruu hin heddummaatina. Gariin namaa bara abaarii bira dabartee dubartiin, subhaanallah. Afaan keessan awwaluma leenjisaa gizee ijoollee kana. Arraba keessan laa ilaaha illallah jechuu irratti leenjisa. Subhaanallahi jechuu irratti leenjisa. Waan agartee Rabbi jaalatu irratti leenjisa. Uf dhoorga abaarii kanarraa. Homaa faayidaan qabu. Sinii galee? Abaartee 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 shaarbii ufii fa'a abaartii bara. Shaarbii kana citti, Rabbi si haa kutu, lafaan na dhoyte fa'a jetti. Shaashii kana akkas ta'i. Huccummaan isii yoo isii gufachiise jechuun, mee huccuun amma lubbuu qabdii abaarani. Kuni maali? Arrabattu abaarii barate jechu. Arrabni abaarii baraturraa darajaa saniin gahe. Kanaafuu abaarii irraa of dhoorga. Abaariin, namni nama abaaruu heddummaatu guyyaa qiyaamaa magantaa nama fuudhuu hin dandahu. Namni nama abaaruu heddummaatu guyyaa qiyaamaa deemee ibidda keessa nama baasuu hin dandahu. Yoo Rabbiin chaansii isaa kennee warra jaannataa isa godhee, eegasii ka magantaa guddoo nabii kenna fuudha. Ambiyoonni martuu ni fuudhanii, eegana uummanni mu'mintoota magantaa wal fuudhan. Jaarsummaa Rabbii dhaqanii deemaa yaafadhaa jea. Rabbiin hayyama sii kenne. Chaansii Rabbi sii kenne san uf hin dhoorgin jechu. Homaa siin godhu ka addunyaa gubbatti ati nama abaartu kun. Duuba Rabbiin kenna waan jedhe: inna allaziina kafaruu, isaawwan kafran. Kaafira kan akkamitti abaaran? Kaafiraayyuu tokko tokkoon baasanii abaaruun dhoowwaadhaa jedhan. Bifa kamiin malee? Jam'iidhatti malee, walumaa galatti kaafira kana abaaruu guutumatti. Duuba illa allaziina, inna allaziina kafaruu, isaawwan kafran, wamaatuu, ka du'an, wahum kuffaarun, haala kaafira ta'aniin, osoon islaamayin ka du'an, ulaa'ika, orma san, alayhim, isaan irratti sabattee jirti. Maaltu? La'anatullaahi, abaarsi Rabbii isaan irra sabatee jira. Abaarsi Rabbii isaan irra sabatee jira. Wal malaa'ikati, abaarsi malaa'ikaallee isaan irra sabatee jira. Wannaasi ajma'iin, abaarsi nama cufaa isaan irra sabatee jira jedhe Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Akkana jedhe: wa ilaahukum, gabbaramaan keessan, ilaahun, gabbaramaa, waahiduun, tokkocha. Rabbiin isin gabbartan tokkocha. Rabbi malee waan biraa gabbaruun dhoowwaa. Yaa obboleewwan, bakka kana jabeeffadhaa. Toohidaa, bakka toohidaa kana jabeeffadhaa, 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 jabeeffadhaa qaceelatti. Namni yoo waan hamtuu takka dalage, waan hamtuu dalaguun keyriidhaa miti, immoo yoo toohida qabaate ibidda keessatti zalaalam hin ta'u. Yoo toohida qabaate, yoo Rabbi tokkocha jechaa kana amane, haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru yoo amane, ka nama ajjeesu, ka nama kaasu, ka nama fayyisu, ka nama duroomsu, ka nama hiyyoomsu isa jechaa yoo amane, yoo immoo lubbuun itti taphattee haraam biraa keessa seene, haraam adda addaa, bani aadamii, kullu bani aadam khaxaa'un jedhani, wa khayru khaxaa'uun attawaabuun, irra caalan namaa nama keessaa deebi'ee toobate jedhe malee, Rabbiin nama agartee badiin dalayne hin jenne. Badii ni dalaga ilmi namaa. Keessaa deebi'anii toobachuu wanni barbaachisu. Sinii galee? Keessaa deebi'anii toobachuu. Yoo duuba haalli kun isarraa argame, namni sun ibidda keessatti zalaalam hin ta'u. Chaansin ati qabdu kana. Yoo toohida irra duute, shirkii dhabamsiifte, immootuu badii biraa keessatti argamte, yoo fedhe Rabbiin badii san irra sii dabra, yoo fedhe haga tokko si gubee boodarra warra jaannataa si godha. Kuni chaansii guddaa, yaa obboleewwan kiyya, ibidda keessa zalaalam ta'uu dhabuun. Kanaaf toohida keessan qaceela jabeeffadhaa. Duuba toohida keessan qaceela jabeeffadha. Bakki jabduun bakka kana. Toohida qaceela jabeeffachuu. Sheeka barjee jalan deemin, sheeka sihirii jalan deemin, waan haa godha jettee, waan haa godha jettee jalan deemin, waan haa godhallee jettee jalan deemin, waan haa godhallee jettee jalan deemin. Ka waasii godhu Rabbi, ka waasii godhullee Rabbi. Tana amanuu qabda qaceelatti. Onnee tante amansiisuu qabda. Yeroo fayyaa qabdellee, yeroo fayyaa dhabdellee, kanarratti du'uu qabda. Karaa kana gadhiisuu hin qabdu. Yoo re'ee akkanaa gurraattii si qalan, re'ee boora si qalan ni fayyita, yoo akkana taate akkana jedhee sheeka si taphatu san jalaa baqadhu. Awwalaa hin dhaqin, ulaa isaatuu dhaquunuu si kafarsiifti, waan biraatii miti. Toohida jechuun kana. Toohida jechuun kana. Kana qalbii kan kee keessatti qaceelatti gadi hubachiisi, gadi fudhachiisi qalbii kan kee. Ka waa nama godhu, ka waa namaa godhu Rabbi jedhii amani. Dandeettii Rabbii keetii haqqaqi. Rabbiin ka gaafa agartee nabiyyanaa Muusaa Fir'aawna duyda duuba ani dandeettii qaba Rabbi jedhee ana rabbukumul a'laa jedhee ka himate, waytii dhufee inni agartee ka baharatti cinqe, yaa Rabbi jennaan agartee Rabbiin bahara jalaa bane nabiyyanaa Muusaa. Jeeshii isaa guuratee gama bahe. Fir'aawna walakkaa seennan Rabbiin bahara walitti deebise. Akkasi halaake. Nabiyyanaa Yuunus gaafa inni deemee agartee bahara walakkaa ga'e, ummanni agartee doonitti namni heddummaate namni tokko irraa darbamuu qaba jedhan. Hixaa buusaa jedhanii yeroo hixaa buusan hixaan isatti ba'e. Taraa lama buusanii taraa sadaffaallee, taraa lammataallee sadaffaallee isa ba'e. Fuudhanii darban. Wayita darban agartee kaa bahri ni liqimse. Bahara jala qurxummii jira, qurxummiin ni liqimsite achumaan. Garaa qurxummii keessaa Rabbiin lallabate. Rabbii waytima san dhagaheefi Rabbiin fagoo sirraan jiru beeki. Rabbii waytima san dhagaheefi qurxummiidhaan hin nyaatin, fuudhii deemii bahara kana daaritti baasiti haqqisi jedheen. Deemee haqqise. Silaa ilmi namaa ka qurxummiin liqimsite ni haqqifama. Ni ba'a, ni jiraata. Gana Rabbiin isa jireessee ummatatti isa ergate. Akkasitti agartee Yunus ibnu Mattaa jecha nabiyyanaa Yunus. Duuba Rabbiin ka akkanaati. Ka jiraa kaasu, ka du'aa agartee ka jiraa ajjeesu, ka du'aa kaasu. Dandeettii Rabbii maraa hubachiiftee qalbii tantee tanaaf ziqii kennuu qabda duuba. Haala kana barbaachisa. Balaa qalaa addunyaan jala deemtu jalaa hafuu barbaachisa duuba. Kun agartee wallaala jaahilummaa wanni akkas nama godhu. Ummanni gariin mirgoo gabbaran, gariin dhagaa gabbaran, gariin dubartii gabbaran. Ummata Hindii kana fa'a yoo isin laaltan, ummata akka malee agartanii kaa mataan isaanii da'iifaa. Yaa subhaanallah. Dubartii guddoo tana fuudhanii, dubartii guddoo tana dhagaa siidaa gubbaa kaayanii, akkasitti luka isii addaan bananii, qaama isii kasaalaa raasa baasanii, akkasin namuu dhufee agartee waytii bira ga'e suyyuuda fi bira dabra. Ka bira ga'e martuu ni suyyuuda. Ka bira ga'e martuu ni suyyuuda. Akkana bira dabran isii gabbaranii bara. Qaama san gabbaran laal. Maaf akkana gootan jennaan achi keessan gad dhufne, karaa san keessan gad dhufne, karaan sun gabbaramuu qabaaya. Najjinaa minhu. Ummata jaahilummaan hagana goote haga ammaa akkas dalagan, haga ammaa yeroo ammaa kanatti jechuudha. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Shayxaanni oofee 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 darajaa kanaan gahe. Qaama saalaa ijaan keessa laalaa akkasitti itti sujuudaa bira dabran. Ummata hagana wallaaluu agartanii isin. Jaahilummaan tun waan nama hin goone hin qabdu duuba. Jaahilummaan waan nama hin goone hin qabdu yaa obboleewwan akiraadha. Rabbiin jaahilummaa keessaa nu haa baasu yoo nuti jiraatte. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii agartee sheekolee teena Rabbii galata isaanii jannataan isaanii haa deebi'u. Karaa toohidaa kanarratti agartee kanu guddisan jechu. Karaa toohidaa kana kanu qabsiisan jechu, kanu garsiisan jechu. Akkana walitti taphataa turan. Dur zabana jaahilummaadha biyya keenya keessatti waan dabre yoo nu himan, kan nuti hin argin, kan nuti hin dhaqqabin, waan guddaa dabre. Sayyid Roobaa jedhanii ka agartee biyyoota hedduu keessatti beekamu. Dachii Oromoo tana maruma keessa beekama. Silaa namuma tokkocha waliyyii jedhanii agartee ka kammaan biraa isa argee achii deemee ani isa jedhee bakka biraatitti illee mul'ataa oola. Haala kanaan ka ummata taphataa ture haala isaatirraa yoo nu himan maal dalagaa ture? Ummanni agartee ka wal haree wal haree wal haree dubartiin agartee ka ilmoo dhabde faati wanni adda addaa akkanatti agartee ka isa biratti wal gahan. Yeroo isa biratti wal gahan tunillee ilmoo dhabdee, tunillee ilmoo dhabdee, tunillee akkanaa akkanaa jedhaniin duuba. Maal jedhaan inni aalama hagana ga'u kana keessatti huccuu ofirraa baaseedhaan siin waliin rafa. Mee dhageettanii yaa obboleewwan akiraadha. Aalama kana keessatti akkami huccuu ofirraa baafti mee? Osoo kopha mallee achiin si ba'a jedheeni waan tokko. Akkasitti gariin saalfattee agartee diddee garagalti. Ta garagaltu san agartee akka nama itti dallaneeti wannan jedhu. Ta immoo ofirraa baasuuf deemte eeganaa dhiisi jedheeni qaalii isaa goote miire laal kafarsiisanii ka'anii waan dalagan nama dalagan ummanni ummata bada. Kafarsiisanii ka'anii alaaman shayxaana akkana jedhan. Shayxaanni jinniin akkisiin namatti dalaydu awwala si kafarsiiftu malee waan ati barbaadde san siin dalaydu. Eegana agartee akkanatti ol dhiitee isii tana deem ilmee dhiiraa hagana argadhu, akira maalii haganaa irratti dubartii argadhu, 3 ilmoo dhiiraa argadhu, 4ffaa dubartii fidi, maalii maalii godhi. Kijiba afaanumaan haasa'ee akkasi biraa kutan. Akkana dalaganii jedhan. Yaa subhaanallah, jaahilummaa kufrummaa badduu agartanii ka ilaalchaa fi sammuu ilma namaatitti illee hin fudhatamne ka akkanaa kanatu nurra dabreechaa sabuma keenya ka Oromoo kanaayyuu. Duuba Rabbiin keenya kana mara keessayyuu nu baase, kana mara keessayyuu agartee ka Rabbiin nu filatee waan kana warri agartanii zabana sanii ka abboota keennaa ka akaakayyoota keennaa ka tooban osoo irratti hin deebi'amin addunyaarraa galan hedduu jechuu duuba. Amri isaanii Rabbuma aalama beeka. Wa ilaahukum gabbaramaan keessan ilaahuun gabbaramaa waahiduun tokkoma. Wa ilaahukum gabbaramaan keessan ilaahuun gabbaramaa waahiduun tokkoma. Laa ilaaha haqaan gabbaramaan hin jiru illaa huwa isa malee, Allaha malee. Arrahmaanu ka hedduu rahmata namaaf godhaa ta'e, Arrahiimu ka hedduu rahmata namaaf godhaa ta'e jechuu duuba Rabbiin sun subhaanahu wa ta'ala. Arrahmaanu, Arrahmaanuu kana gizee garii labziin agartanii ka alfaazni agartee huruufni kun heddummaachuun ma'anaa guddaa irra kennaa jedhan. Kanaafuu gaafa san Arrahmaanu ka uumaa cufaaf rahmata godhaa ta'e, Arrahiimu ka mu'mintoota qofaaf rahmata godhaa ta'e jechaadha guyyaa borii, guyyaa qiyaamaadhaa jechuu duuba. Jannatti isaanii kennuudhaan. Duuba Rabbiin kenna waan jedhe subhaanahu wa ta'ala. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ربنا كان جل سبحانه وتعالى. ماذا كيف فدا؟ إن في خلق السماوات وما سموان تربني كيست إنه كسمي تربان وما يوجد أمبر كافر اللي الله مجدا وإنما إبراهيم إنه كسمي تربان وما يوجد أن وري كفارتو تمال جدا الله رب ما تؤمي جد تنا كيست نمو والانكلا نما برا أومي كجد وهنجر رب مجدا عجائب. والأرض وما دتشي تربني كيست أرضي أست مفردة قل إلا هافي دورتي bakka biraatitti jam'ii godhee fidee jira. Ardii illeen torbuma duuba. Waqtilaafi leyli wal dhabbii halkanii fi guyyaa keessatti. Halkan ni dukkanaaha guyyaan ni ifa. Duuba warri gariin warri akka firqaa takka takka jechaadha. Ormi majuusaa jedhan kun warra ibidda gabbaru ifnana kanaan rabbii kenna jedhan. Guyyaa gizee akkanaa kanaafi halkan ji'aatii fi ibidda ofii ibsatan kanaan rabbii kenna jedhan kana gabbaran. Warra aduu gabbaru jira, warra ji'a gabbaru jira. Guyyaa qiyaamaadhaa yeroo dirree qiyaamatti wal gahan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala maal dalagaa? Dirree qiyaamatti yeroo wal gahan Rabbiin ajaja baasa. Ka akkami? Namuu agartee kaa waan gabbaru waliin gara ibidda isaatitti haa dabruu jedha. Mee dhageeffadhaa dubbii ajaa'ibaati. Namuu waan gabbaru ka aduu gabbarullee aduu jala deemee ibidda dabra. Ka ji'a gabbarullee ji'a jala deemee ibidda dabra. Ka halkan gabbarullee, ka guyyaa gabbarullee, ka dhagaa gabbarullee, ka muka gabbarullee, ka nama gabbarullee, cufti isaa ka jinnii gabbarullee waan gabbaru jala deemee namuu ibidda saabata. Ormi mu'mintootaa hoo maal gabbaran? Maal gabbaran dhiira ormi mu'mintootaa? Rabbi gabbaran. Warri kun hoo eessa deeman? Warra kana dirree qiyaamaa keessa gahafa jedhan. Ormi mu'mintootaa kun dirree qiyaamaa keessatti gadi hafan. Maaliif jennaan waan gabbaran hin qabanii Rabbi gabbaranii. Kanaafuu agartee isaan calla dirree qiyaamaa gahafa. Isaanii waliin eenyu hafa? Orma munaafiqaattu hafaa jedhan. Munaafiin illee Rabbi gabbara. Immoo ittiin amanne malee. Aduun suyyuuduu, mukaan suyyuuduu, dhagaan suyyuuduu, Rabbiif suyyuudaa immootu ittiin amanne qalbiidhaan. Warra kana lamaantu dirree sanii gahafa. Achii Rabbiin itti dhufa subhaanahu wa ta'aala bifa isaan malteen. Yeroo itti dhufe Rabbiin keenna maal jedhaan? Maal eeydan isin asii jedhaan? Namu waan gabbaru jala deemeetii gara ibiddaatti saabate, waan gabbaru jala kute, nullee gabbaramaa keenna eeynaa jedhaniin. Isin eennu gabbartan jedhaan? Rabbi gabbarree jedhaniin. Mee tiree Rabbiin isin gabbartan sun anaa bar jedhaan. Lakki si'ii miti jedhaniin. Hin didan. Maaliif jennaan sifa silaa isaan beekan saniin ittiin dhufu jedhan taraa duraa keessatti. Sifa biraatiin itti dhufa Rabbiin. Eeganaa sifa nuti Qur'aana keessatti isa beeynu tanaan Rabbiin gad dhufa. Sifti Rabbii waan tokkollee hin fakkaattu. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiir. Rabbiin waan tokkollee hin fakkaatu. Homa tokkollee hin fakkaatu. Isinii galee? Laysa kamislihi shay'un jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka waan tokkollee hin fakkaatu jedhe kalaama kana keessa jedhe. Sifa kanaan isa beeyna Rabbiin guyyaa qiyaamaadha. Waan tokkollee hin fakkaatu, nama hin fakkaatu, jinni hin fakkaatu, malaa'ikaa hin fakkaatu, beelladaa hin fakkaatu, waan tokko hin fakkaatu waan nuti har'a beeynu kana tokkollee. Kanaafuu duuba agartee Qur'aana keessatti isa arganii sifa kanaan waan jedhaniin duuba agartee ati Rabbii kennaa miti jedhaniin Rabbiin waan sifa biraatiin itti dhufeef jecha. Achumaa sifa isaatiin Rabbiin itti dhufa. Allahu akbar. Yeroo sifa isaatiin Rabbiin itti dhufe kunoo Rabbiin kenna kanu eynu sihi kana jedhaniin kunoo. Sihi kana eyna jedhaniin. Achii amma namni cuftinuu agartee akka gaafa dirree addunyaatti isaa suyyuudutti namuu isaaf suyyuuda amma. Waytii kana munaafiin gad jechuu dadhaba. Najjinaa minuhu. Allahu akbar. Yaa Rabbi munaafiqa nun godhin. Yaa Rabbi munaafiqa nun godhin. Munaafiqummaa tana karaa isiin nama seentuun hin beekani. Alaamaa munaafiqaa nabiin kenna immoo nuu hime. Haa ta'u yoo taan irraa qulqullooynu taan keessa jirra. Rabbiin keessaa nu haa baasu. Alaamaa munaafiqaa nabiin kenna nu himee jira. Yoo haasa'e agartee kijiba itti maku malee hin fixuu jedhe. Laazimaa kijiba. Namni munaafiqaa. Sinii galee. Wayizaa haddasa kadhaba jedhe. Wazaa tu'mina kaana jedhe. Yoo ati isa amante si kiyaanaa jedhe. Har'aan kana aalama kana laal. Isin keessattuu warri ala jirtan ka waa dalagatu jirtan kun waan kiyaanaa kana isintu narra beeka. Meeqatamtu mallaqa obboleessarra ergatee obboleessi eegasanii mallaqa jalaa fidee ani hin beeku jedhaan. Jalaa fixee ani hin beeku jedhaan. Obboleessa kamtu obboleettirra ergatee ilma abbeeratirra ergatee kaan irra amaanaan lafaa fuudhamte waliigalatti wanni amaanaa jedhan hin jirtu. Namni immoo amaanaa ati itti kennite nyaachuun alaamaa munaafiqaa irraa kunoo nabii kenna jedhe. Munaafiqummaan maal jedhe? Yoo haasa'e kijiba itti maku. Yoo ati isa amante si kiyaanu. Alaaman munaafiqni qabu. Sii galee? Yoo baallama sii seene diigu. Guyyaa akkanaa dhufa yoo siin jedhe. Guyyaa akkanaa tikeeta sii mura yoo siin jedhe. Guyyaa akkanaa waan kan kee sii galcha yoo siin jedhe. Guyyaa saniin guutu baallama ni diiga. Wafii riwaayatin arba'a jedhe. Riwaayaa biraa keessatti alaaman munaafiqaa afur jedhe. Ta afraffaa maali jennaan? Wa idhaa khaasama fajara. Yoo siin morome firinxiixee dachii haadhee kakata. Moromee keessatti munaafiqni akka malee jaba hin dandeettu duuba dadhabdeetuma jalaa galta malee waan gootu hin qabdu si jalaa hin galu hin beeku inni si jalaa galu. Alaamaa munaafiqaa irraa waa afran kana nu hime nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Alaamaa munaafiqaa irraa waa afran kana nu hime. Waa afran kanarraa ati bilisaa keessatti uf laalika. Kitaaba Rabbii yeroo namaa himan, hadiisa nabii yeroo namaa himan, seenaa agartee sahaabdotaa yeroo namaa himan, taarika agartee adda addaa yeroo namaa himan keessatti uf laalan an keessa jira moo keessa hin jiru. Namarratti osoo hin fassarre ofirra fassari dura. Lubbuu teetirratti hiikkadhuu laali. An nama akkami waan afran kanarraa ati bilisa moo bilisaa mitii keessatti uf laali. Yoo haasoytu kijibdaa. Yoo namni si amane agartee ka amaanaa san guuttaa. Eessa jiran jettuuree keessattuu warra alatti gadi bahe ka agartee haadha abbaa irraa fagaatee aanaa aalii irraa fagaatee kabajaan harkaa fuudhamte kun tokko agartee wallaahu aalam silaa Rabbiin bakka kaayate nuti hin beeynu hin dhabamsiifnullee garuu qiyaasa yoo laalle aksarri namaa har'a harka dhibbarraa harki 10 agartee namni amaanaa qabu hin jira jennee hin amannu. Taani Rabbii aalamaattu beeka, murteessuu hin dandeenyu. Isinii gale? Alaamaan munaafiqaa duuba afuri. Guyyaa qiyaamaadhaa nama dirree keessatti hafu naa dhageeffadhu duuba si himuu deema. Yeroo san dirree qiyaamaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dhufee Ummata mu'mintootatii fi ummata munaafiqa waliin jira siin jedhe. Yeroo Rabbiin bifa isaatiin itti dhufe namuu ni suyyuuda duuba bakka jirani. Waytii kana munaafiin suyyuuduu dadhaba. Qarkaan agartee duyda isaa kana keessa kaayamee jechaadha, ka akka loohiidha, akka waan loohiin duyda isaa keessa kaayame, duydummaan isaa kun akka qad jedhee dhaabbaterraa akkana gajjechuu dida. Najjinaa minhu. Akkuma dhaabbate kanarraa gajjechuu dida. Ormi mu'mintootaa immoo gaduma jedhanii akkuma dur suyyuudanis suyyuudan. Yeroo kana duuba fooyamiinsi dhufa duuba. Warra munaafiqaa kanumaan adda beekan duuba, munaafiqaa fi muslim mu'mina jechu. Yeroo kana agartee ummanni munaafiqaa hin suyyuunna jedhee garas godhate. Riwaayaa biraa keessatti asii utaalee akkanaan lafa dha'a jedhe. Agartee suyyuuduu dadhabee duyda duuba kanaan killiyyuu kanaan lafa dha'a. Gara fuulduraa ka suyyuudaniin kanaan dadhabee, suyyuuduu dadhabee, fenqer jedhee duyda duuba lafatti lafaan uf dha'a jedhan duuba. Allahu akbar! Yaa Rabbi, munaafiqa nun godhin. Rabbi nu haa qulqulleessu, yaa obboleewwan. Eega sanii ummanni mu'mintoota agartee ka gama dildilaatitti Rabbiin qaceelani, Rabbii isaanii ka gabbaran jala deemanii, dildila irra ce'aniiti ka agartee ka jannata seenanii. Yeroo kana agartee ummanni mu'mintoota agartee ifaa qabanii, ifaan dura deema, dukkana kana ibsaafii deema. Warri munaafiqaa duyda duubaa itti lallabanii, "Ifaa san nuu qabsiisa, ifaa san nuu qabsiisa, akkana nuu godha, akkana nuu godha, ifaa ganda agartee addunyaatii qabsiifannee dhufne nuti, achi deemaa qabsiifadhaa" jedhanii. Najjina, yaa Rabbi, nu tiisi. Duuba Rabbiin kenna waan jedhe: Inna fi khalqi samaawaati wal ardi, uumaa samoowwan torbanii keessatti, wal ardi, uumaa dachiidhaa keessatti. Dachii kaa mufrada godhee takkattii godhee fide. Immoo bakka biraatitti dachiileen akka torba taate Rabbiin dubbatee jira. Asitti immoo takka godhee fide. Uumaa dachii torbanii jennaan duuba waqtilaafi leyli, wal dhabbii halkanii fi wannahaari, guyyaadhaa keessatti. Halkan deemee guyyaa dhufa, halkan deemee guyyaa dhufa, guyyaan deemee halkan dhufa. Walfulki allatii tajrii fil bahri, doonii agartee kaa bishaan keessa deemtun keessatti. Bimaa yanfa'u nnaasu, waan namni agartee kaa itti fayyadamu baatte. Wamaa anzala Allaahu min assamaa'i, waan Rabbiin samirraa buusen keessatti. Suni maali? Rooba. Ay min assahaabi jecha, duumessarra Rabbiin gadi buusa. Min maa'in, bishaanirraa jedhe. Fa ahyaa bihi al-arda, kasaniin dachiin jiraattu. Fa ahyaa, ka jireessu. Bihi, ay bisababihi, sababaa saniin. Al-arda, dachi, dachii tana ta duutee bara agartee bontee goydee dhumtee jette, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rooba itti gannaqee marga jiidhaa ol magarsiti. Yeroo san jiraachuu isiiti. Ba'ada mawtihaa, eega du'a isiiti. Wabatha fiihaa min kulli daabbatin, akkasuma ammallee facaasuudhaan dachii tanaan keessatti. Min kulli daabbatin, cufa agartee kaa beelladaadha. Waan silaa agartee daabbaa jechuun maa yadubbu alal ardi, wama dachirra deemu kana mara. Watasriifi riyaahi, gaggara galchuu agartee qilleensaa keessatti. Wassahaabil musakhari, ammallee agartee duumessa laaffisuu keessatti. Beyna samaa'i wal ardi, jidduu samiiti fi dachii keessatti. La'aayatin, mallattootu tahaadha, muujizaatu tahaadha. Liqawmi ya'qiluun, warra gorsaatu tahaadha jechaadha. La'aayatin ay la'ibratin, gorsatu tahaadha. Liqawmin, orma. Ya'qiluuna, aqlii qabaniifi jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Samii tana ollaalee namni gorfamuu qaba, yaa obboleewwan, ka utubaa malee dhaabbatte. Dachii tana gallaalee namni gorfamuu qaba, ka diriirii malee Rabbiin akkana diriirse subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa gorfamuu qaba. Waan kana Rabbiin akkanaan hin uumne. Akka ati gorfamtuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana si uume. Halkan deemee guyyaan dhufuu kanaan keessatti ilmi namaa gorfamuu qaba. Kanamoo akkanaami, obboleewwan? Halkan deemee guyyaan dhufuu kana keessatti ilmi namaa gorfamuu qaba. Halkan deemee guyyaan dhufu, guyyaan deemee halkan dhufu, sa'atiin kun kan walgitu. Halkan sa'a 12, guyyaan sa'a 12. Yeroo garii biyyoota adda addaatiin wal dabra malee. Akkana godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana cufaan keessatti agartee gorsatta haadha. Gocha Rabbiin dalage kana keessatti doonii agartee ka meeshaa namni itti fayyadamu guutuu baattee bahara gubbaa deemtu, bahara kana ka immootuu gadi qilinnarraa meetira meeqa gadi fagaatu, ka yeroo agartee qilleensi fuudhee isirraa nama kuffisu namni tokko hin baane, guutuun dhumu. Doonii akkanatti Rabbiin bahara keessa oofu kanarraallee gorsa fudhatuu qaban. Akkana jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Rooba Rabbiin samirraa buuse kanarraallee gorsa fudhatuu qaban. Akkanumaan roobe caame jechuu callaa miti. Yaa subhaanallah, nabiin kenna yeroo qilleensi agartee kaa dhufu ka roobaa kun gajjilbiiffatee Rabbi kadhata. Aa'ishaan waan jetteen, namni ni gammadaati, ati maaliif rifatta yeroo akkanaa jennaan, yoo halaaka Rabbiin nu godhe beekaa jedhe. Agartee bubbeen warra asiin duraa halaayte akkana jedhe. Duuba daabbaa Rabbiin uume akkanatti dachirra oofu, nuti luka lamaan dachirra nu oofi Rabbiin. Beelladaa kaawwan hoo, warra akka horii, warra akka fardaa, warra akka harree, warra akka gaange, luka afraniin oofe Rabbiin. Nuti amma yoo akka isaanii gad jenneen deemna jenne, deemuu dandeenna? Hin dandeenyu bar. Hikmaa Rabbii kana, luka lamaan kanaan akkana ol diriirree deemuu dandeenna, miizaanni keenya eeggame. Beelladaa yoo akka nuyi miila lamaaniin ol dhaabbatte waytiisan kuufti, hin dandeettu. Ammallee agartee meetira xiqqoo takka deemuu hin dandeettu. Hikmaa Rabbii kana, nuti akkana ol dhaabbannee deemna. Beelladaan ka akkanatti humna nurra qabdu akkasitti deemuu hin dandeettu. Maaliif jennaan, uumaa Rabbiiti. Kanarraa gorsa fudhachuu qabdan. Rabbiin akkana jedha subhaanahu wa ta'aala: beelladaan hagana geettu tun akka agartee waan meeqa baattu tuni luka lamaan deemuu hin dandeettu haga agartee afraniin gadi jettutti. Anaaf si yoo afraniin gadi jenna jenne, miiddee takka deemuu hin dandeenyu. Qaata duydi nu cite, qaata mogoleen nu hollatte, hin dandeenyu. Isinii galee? Waan akka bofaa, waan akka jawwee immootuu garaan lafarra yaase Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ol dhaabbatanii deemuu danda'anii? Akka anaaf sii hin danda'an. Hikmaa Rabbii kana. Allaatti illee Rabbiin lafarra oofuu hin dandeessifne, samirra bararuu laaffiseef. ومن حكمته تبارك وتعالى. Kuni cufti maal garsiisa? Kuni cufti maal nama garsiisa? آية تدل على وحدانية الله تبارك وتعالى. Mallattoo tokkochummaa Rabbii irratti nama qaceelchu, mallattoo dandeettii Rabbii irratti nama qaceelchu. Isinii galee? Mallattoo tokkochummaa Rabbii irratti nama qaceelchu. Rabbii akkana godhuu dandahe, ka hujii akkanaa kana dalagu, akkami itti kafara? Yaa obboleewwan, akkamitti ati Rabbii miti, akkamitti akki jedhaniin? Duuba akkamin sin gabbarru, gabbartii ati haqan godhattu akkamit jedhaniin? Duuba Rabbii akkanaatiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbii akkanan nu uume, ka uumaa akkanaa uumee lafa kaahee nu garsiise. Yaa subhaanallah, وبث فيها من كل دابة jedhee bar. Dachii tana ta waan mara baattu godhee Rabbiin. Du'aallee isima baata, jiraallee isima baata, waan du'ellee isima keessa awwaalan ka akka banii Aadam. Rayni kuuwwan illee isima keessa dhabama. Waan kana cufa kunnoo nabiyyanaa Aadam irraa ilaa har'aatti kalqii argame guutuu isima tana qabatee ta'an hammatte haga guyyaa qiyaamaa haqqisi Rabbiin jedheeni haqqiftu. Guyyaa sanni haqqifti immoo, guyyaa sanni haqqifti. Akkana jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: qilleensa olii gaggara galchina jedhe, laaffifne. Jidduu samiitiif jidduu dachiidhaa deema kunoo qilleensi. Qilleensi akkana yaa'u kun yoo dhaabbate, hidhame, kalqii meeqa dhuma beeyta? Qilleensummaan akkanatti jedhee yaa'u, qilleensi akkanatti fuularra nu yaa'u wanna jedhu kun, wayita amma biyyoota ho'aa ka akka amma isin keessa jirtan, biyya ho'aa ka amma isin keessa jirtan, isinii galee, ka akka biyya Su'uudii, ka akka biyya Suudaan, biyyoota adda addaa Awurooppaa fi maalii kanneen guutuu, qilleensi kun yeroo inni qat jedhee dhaabbatu jira. Sakandii gabaabduuf dhaabbata immoo, yeroo gabaabduuf, daqiiqa gabaabduuf. Haga sanitti kalqii meeqa halaakama duuba? Subhaanahu wa ta'ala, kalqii meeqatu kuta duuba? Nama meeqa saniin dhibamee, nama meeqa saniin kuta? Maaltu akkai godha? Qilleensa akkasi oo'isee akkas godha duuba. Nabiin keenya nuu himee alayhi salaatu wassalaam: waggarraa yeroo tokko jahannam Rabbiin kadhattii jedhe. Yaa Rabbi, wal fin'ee wal gubne, wal gubnee wal fin'ee, tarama takka hafuura baafannaa, yaa Rabbi nuu hayyami jettiin. Duuba Rabbiin hayyamee fi tarama takka jettee hafuura baafatti. Hafuur baafannaan jahannam ummata Afrikaa jiru darare, ummata Eeshiyaa jiru darare, ummata Amrikaa jiru darare, aalama kana guutuu waliin gahee. Oo'i yeroo takkattii sanii nama meeqa hobbaasee, nama meeqa mana hakimaatitti yaa'anii, namni meeqa adagaa meeqa irraa argee irraa deebi'a duuba? Yaa subhaanallah, ilaalame isin, hafuur baafannaa jahannamta yeroo takka. Oo'i amma agartanii ji'a meeqa nurra deemu kun hafuur baafannaa jahannamta yeroo takkaati. Nabii kennan nu hime alayhi salaatu wassalaam. Yeroo qabbanaallee jedhe akkasin Rabbi kadhattee, qabbanni isii wal fixee, wal fixee, wal fixee, akka malee qabbanooytee, diilalloytee, yaa Rabbi taraa takka nu hayyami jettiini jedhe. Taraa takkattii san Rabbiin hayyamaaf. Taraa takkattii san hafuura baafattee, hafuur baafannaa taraa takkattii isiin baafattuun sombi nama meeqaa tuqama? Allahu akbar. Nama meeqa agartee dhibee sombaa jedhaniin qabbana somba si dhaye jedhanii. Somba tuqee meeqa godhee, kaan fixee, kaan halaakee, kaan ajjeesee, ka jirullee mana haakima yaa'ee dawaa meeqan rakkoo meeqa argee jecha. Hafuur baafannaa takkattiin isiin baafattu qilleensi sun faalamee, qilleensi sun guutuun agartee kaa qabbanaan akkana nama godha. Yaa obboleewwan kiyya, nabiin keenna hatta yeroo salaatallee jedhe, salaata keessan booda aansaa jedhe. Yeroo oo'aa, yeroo oo'i hafuur baafannaan jahannam akkasi gadhiifamu ka yeroo oo'aa san haga qabbanni xiqqoo dhufu, yeroo agartee akka salaata zuhriidhaafaa booda aansaa jedhe nabiin keenna yeroo qabbanaa san laal. Maaliif jennaan ummata halaakama hafuur baafannaa jahannami najjinaa minhu ka keessa seenuu deemu akkam ta'a duuba? Yaa obboleewwan, namni isii seenuu deemu akkam ta'a duuba? Kanaaf nabiin keenna waan jedhe alayhi salaatu wassalaam, warri jannataallee osoo waan jannanni taate beekee rafeen buluu jedhe, warri ibiddaallee osoo waan ibiddi taate beekee rafeen buluu yaa. Maaliif jennaan dubbiin jabduu ta'uu osoo haqiiqan sanii galeefi dhugaan ka argan taate silaa agartee namuu rafu. Hirribni har'a nama qabuu fi raahan har'a namaa dhufu kun tokkollee namaan dhufu duuba. Rabbiin nurraa fageesse ka amrii gaybaa godheen nu hime immootu wani Rabbi dubbate takkalleen hin haftu. Rabbiin kenna agartanii nagaa nu haa baasu. ما شاء الله، حياكم الله كويس، جزاكم الله خيرا. ربين isin nu jaalattaniif isin haa jaalatu. جزاكم الله خيرا. Duuba yaa obboleewwan, Rabbiin kenna akkana jedha duuba. Waan kana maraa dubbatee, samii torban dubbatee, dachii dubbatee, halkan dubbatee, guyyaa dubbatee, doonii dubbatee, Rabbiin سبحانه وتعالى rooba dubbatee, dachii ajjeesee jireessu dubbatee, beelladaa dachii keessa uume dubbatee, qilleensa dubbatee, waan jedhe: لآيات لآية لقوم يعقلون أي لعبرة jecha kuni gorsa jedhe nama beekuuf. لآية jechuun gorsa, أي لعبرة jechu, لقوم يعقلون orma aqlii qabaniif kuni gorsaa jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Jijjiirran nuti waan kana cufa akkanatti uumne kun Rabbiin gorsa irraa nu haa fudhachiisu. Kaa warra akkanuma qara'ee bira dabruu miti. Rabbiin gorsa irraa nu haa fudhachiisu. الله أكبر. ومن الناس ilma namaa kanarraa jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. ومن الناس ilma namaa kanarraa من يتخذ nama godhatu jira. Yaa nabi Muhammado, meesii odeessaa dhageeffadhu jedhaan Rabbiin. ومن الناس ilma namaa kanarraa من يتخذ nama godhatu jira, من دون الله Allaha kanaa asitti, أندادا جمع ند gabbaramaa nama godhatu jira. Nama akka Rabbiititti Rabbi gabbaraa haqa godhata سبحانه وتعالى. Akka Rabbi gabbaranitti warra nama biraa gabbaruu jira jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Warra waan biraa gabbaruu jira akka Rabbi gabbaranitti ka anaaf fakkeenya godhantu jira jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Kana cinaa qabee waa gabbaruu jira jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Waan jedhe Rabbiin: يحبونهم isaan sun ni jaalatan waan gabbaran san, كحب الله akka jaalachuu Rabbiititti jaalatanii jedhe. Akka jaalachuu Rabbiititti jaalatanii, akka silaa Rabbi jaalachuu malanitti isa jaalatanii jedhe waan gabbaran san. Dhugaadha, ummanni asiin duraa ka shirkii keessa turan waan dalagaa turan ka Rabbiin ayata Qur'aanatiin nu ibse, oorruu godhan, oorruun tun ta Rabbiitii jedhan, kunillee ka gabbaramaa keennatti kalaatii fi ka uzzaatii jedhan. Fakkeenyaaf eegasanii oorruun tuni daarii qabdi. Yeroo qotanii midhaan kun gayee haaman, sinii galee, fireen oorruu kanaa yoo oorruu Rabbiititti achi dabarte, achi keessaa fuudhanii ay deebisan. Garasitti achi kutte jedhanii, haqa agartee laatittu achi dabre jedhanii achii fuudhanii ay deebisan. Yoo ta Rabbii irraa immootuu garanat dabarte, hin deebisan. Duba namni kun eenyuun irra jaalate? Mee akkuma ofii qoodan sanittu sunuu karaa miti, akkuma godhan sanittu karaa miti jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Lammata maal godhan? الملائكة بنات الله jedhan. Ummanni Qureeshi, juhaalli Arabaa akkana jedhaa turan: malaa'ikaan dubartii Rabbiitii jedhan. Isinii galee? Rabbiin isin na jaalattaniif isin haa jaalatu obboleewwan keenya, maasha Allah, jazaakumullahu khayran. Duuba waan jedhan, almalaa'ikatu banaatullaahi jennaan, Rabbii waan jedhe, malaayikaa dubarran Rabbiiti jedhaniin. Isaan yeroo ufii immootuu intala dubraa argatan fuudhanii awwaalan, fuudhanii awwaalan. Kuni seenaa beekamaadha ka isin marti dhageettan. Rabbi immoo dubra malee dhiira hin qabu jedhaniin. Ufii immoo yoo dhiira argatan, ufuma dhaltee tuni maal dhalte jedhee fuula guuree, fuula isaa jijjiiree, zalla wajhuhu muswaddan jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fuula isaa gurraachessee ka'ee ganda keessa deema, manattuu hin galu. Kasanii jecha isii xalaaqullee asuu jira, akka waan isiin agartee dalagaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala isiin godhatte. Yaa obboleewwan kiyya, jaahilummaan akkanaa yoo har'allee isin keessa akka haftu taate, toobadha. Waan Rabbi isinii kenne alhamdulillaahi jedha. Dubartiin ni'imaa Rabbiiti. Namni agartee intala dubraa argatee, intala dubraa takka tajaajila isiitiin dhaabbatee isii guddise, ijoollee dubraa Rabbi kenneefi diinii irratti tarbiyaa irratti guddiseetiniin jedhe, galanni isaa jannata jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Inumaa waan ijoolleen dhiiraa namaa hin qabne namaa qabdi, guyyaa borii ibiddarraa girdoo namaa taati jedhe. Girdoo namaa taati jechuun warra jannataa si gooti jechu. Qadrii guddaa namaa hin qabdu ijoolleen dubraa, intala dubraa Rabbi yoo sii kenne. Akkanaa tana ilmi namaa agartee kaa jibbarraa akkas godhata duuba. Har'allee warri akkas godhatu ni jira, jaahilli jecha ka ma'anan hin galiniif, ka kitaaba Rabbii hin barin. Duba Rabbii waan jedhe, anaaf dubartii godhanii jedhe, ofii immoo ijoollee dubartii yoo argatan ni jibbanii jedhe, ni awwaalanii jedhe jirtuu fuudhanii. Mee qoonni kun akkuma isaan deeman sanittuu yoo ka deemnu taate, qooda sirriiti jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan qismatun diizaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kuni qooda sirriin ta'ini jedhe agarte. Akkuma godhan sanittuu qooda sirriin qoonne jedhe. Rabbi isaan illee uumee, ilmoollee isaanii uume, intalli dubraa isaaf haa taatu jedhan, nuti warra dhiiraa fudhanna. Kuni qooda sirriiti. Qooda sirriitii miti. Duuba Rabbiin waan jedhe, yuhibbuunahum ni jaalatan warra gabbaran san, ka hubbillaahi, akka jaalachuu Allahatitti jaalatan, akka Rabbi jaalatanii jaalatanii jedhe, akka silaa Rabbi jaalachuu malanitti jechuu. Walladhiina aamanuu, warri Rabbitti amanan immoo, ashaddu irra caaloodha, hubban gama jaalalaati, lillaahi Allaha kana. Warra Rabbitti amane immoo isaan daran Rabbi jaalataa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa Rabbi, warra sitti amane nu godhe. Rabbii waan jedhe, ayata ajaa'ibaa Rabbiin asit dubbate. Walaw yara alladhiina zalamuu, osoo arge jedhe duuba, osoo arge, alladhiina zalamuu, isaawwan lubbuu ufii miidhan. Yaraa kana agartanii kaa mufrada godhee fide, silaa jam'i isaan gizee tokko tokko duuba akkanatti agartanii fiduun ni jiraa jedhan, fi'ilii tokko godhanii jechaadha waa'ee jam'iidha. ووحد الفعل مع الجماعة كقوله سار الرجال ساء akka jechuu agartanii shi'irii fidatee warri nahwiidha. Saaraa kanatu agartanii ka mufrada, waan jam'iidha tokko waan hedduu tokko keessatti agartanii waan tokkoon kopheessanii fiduun ima jira. Duba waan jedhe, walaw yara alladhiina zalamuu, osoo argee jechaadha warri agartee lubbuu ufii miidhan, idh yarawna al'azaaba. Idhii kana agartanii bima'anaa idaa jedhanii, idhiin wamaa madaa min azzamaani jedhan, waan dabre irratti qaceelcha, idaan immoo waan uf duraati. Idaa yarawna al'azaaba, yeroo ibidda argan jechu. Idh yarawna al'azaaban kun idaa yarawna al'azaabatti fassaramaa jedhan. Idh yarawna al'azaaba, yeroo ibidda argan san, haala yeroo ibidda arganii san osoo ar'a arganii, waan silaa agartanii gaafa dirree qiyaamatti arganii san osoo ar'a arganii, ibidda guyyaa qiyaamatti argan san osoo ar'a arganii, anna alquwwata lillaahi jamii'an, jabeenni agartanii kaa guutuun Rabbiif tahaadha jechaa san ka guyyaa san argan san osoo ar'a arganii, wa anna Allaaha shadiidul azaab, Rabbiin agartee jabaataa qixaaxati jechuu guyyaa qiyaamaa argan san osoo ar'a arganii, mattakhadhuu min duuni illaahi andaadaa, silaa Rabbii asitti agartee kaa gabbaramaan godhatanii. Jawaabni looyiidha akkanat deebi'a jedha. Silaa Rabbii asitti har'a gabbaramaa hin godhatanii jedhe. Duuba osoo guyyaa qiyaamaadhaa waan silaa guyyaa qiyaamaa arguu deeman san, guyyaa qiyaamaadhaa ibidda ijaan argan, jabeenna Rabbii kennaa subhaanahu wa ta'aalaa ijaan argan, waan ibiddi jahannam gizee isiin gururiite, nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam naqattoo 70n malaa'ikaan agartee harkiftee fiddi jedhe, jahannamii kana ni gururiiti jedhe, agartee warra isii fudhatuudhaaf jecha ija ufiitiin laalee arga warri jahannam gaafa san akkatti. Subhaanallah. Osoo waan guyyaa san argan har'aan kana arganii isinii galee, osoo waan gaafa san argan san har'a arganii, silaa Rabbii gaditti gabbaramaa godhatanii hin gabbaranii jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. إذ تبرأ الذين اتبعوا, yeroo qulqullaahu san osoo arganii, الذين اتبعوا, isaawwan jala deemaman. Warri jala deemamu eenyu? Gabbaramoon. Ummanni har'a malaa'ikaa gabbara, gariin namaa, gariin namaa jinnii gabbara. Yeroo jinniin irraa qulqullooytu, yeroo malaa'ikaan irraa qulqullooytu, warri isaan gabbaran sun yeroo irraa qulqullaahan osoo arganii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. إذ تبرأ الذين اتبعوا, yeroo qulqullaahu san, إذ تبرأ, yeroo qulqullaahu, الذين, isaawwan, اتبعوا, jala deemaman. Warri jala deemaman jinniidha ka isaan gabbaran, malaa'ikaa ka isaan gabbaran, dhagaa muka isaan gabbaran santu irraa qulqullaa'a. من الذين اتبعوا, warra jala deemanirra akkam jedhanii irraa qulqullaa'an? Yoom nu gabbaraa isiniin jenne nuti? Ufii agartee nu gabbartani. Hattan Ibliisin ar'aan kana banii Aadam jallisu jiru kun jedhan, guyyaa qiyaamaadhaa wambarii fudhatee hulaa jahannam dura kaayatee waan jedhuun, mee eenyu namni an agartee naqattoo itti dhaadhee harkise? Koottaa isiniin jennaan ufumaan jalan fiine jedhaan. Duuba duraanuu aartee gubattee, yaa obboleessa kiyya, ibidda keessa jirta. نجنا منه. Rabbii warra ibiddaa isin hin godhini, warra ibiddaa Rabbiin hin godhini. Ganaa ibidda biraa onneessi qabsiisa warri gaafa san ati jala deemtee gabbartu. Yoom na gabbaraa isiniin jedhean? Mee eenyuun na gabbari an jedheen? Shayxaanni akkana godhateedhaan. Ibliis agartee wambarii kana dura kaatee nama kolfa gaafa sanillee. Eenyuun an harkise? Ufumaa koottaa jennaan na jala yaane. Zinaa dalagaa jennaan ufumaan dalayne. Ribaa nyaadhaa jennaan ufumaan nyaanne. Nama ajjeesaa jennaan ufumaan ajjeefne. Mee eenyuun an albee harka kaayetti niin agartee ajjeesi jedheen? Mee eenyuun an akkana godhi, akkana godhi jedheen? Namni wal ajiifataa miree guyyaa san? Akkatti gizee wal ajiifatan san akka jedhaan, subhaanallah, akkatti itti kafra jedhan. Rabbiin keenya waan guyyaa san dalagamu har'a nuu himuu jira. Waan guyyaa san dalagamu, guyyaa qiyaamaa dalagamu guutuu har'a himuu jira Rabbiin. Maaliif amma nuu hima? Akka gaafa san namni achi dhaqee gideen himanneefi. Yaa Rabbi, tanan beeyne nuti, osoo tana beeyne silaa akkas hin taanu, silaa sitti hin sharran, silaa si dhiifnee nama biraan gabbarru, silaa yaa Rabbi akkanan taanu jedha baniin Aadam kun achi dhaqee. Kunoo Rabbiin kana ragaa si godhata. Akkam taatare? Ayata isaa sii buuse, yoo ati qara'uu didde malee. Ambiyoota sitti erge kunoo, ulamaa'in ambiyoota irraa dhaalanii kunoo, afaan ati beeytu maraan sii hiikuu jiranii kunoo. Eessaan jalaa bahuu dandeetta Rabbii aalamaa jalaa guyyaa qiyaamaadha? Allahu akbar! Rabbi jalaa nu haa baasu, yaa obboleewwan keenna. Duuba akkana jedha: ورأوا العذاب, yeroo argan jedhe agartee ibidda. Warri gabbarullee ibidda argan, jinniin isaan gabbaranillee ibidda laaltee agarte, warri jinnii gabbarullee ibidda laalee arga. Martuu walqixa. Jinni illeen isaanirra darajaan qabdu. Karra hoolaa qalchiiftu tun, tarra lukkuu qalchiiftu tun, takka har'a waa meeqa dalaysiiftu tun bar isiidha. Ta ummata taphatu jirtu irra hedduu aalama agartee kaa takka farsiisu jirtu isi. Duuba isiillee laaltee agartii, isaan illee laalanii arganii. Haala kanaan yeroo kana jechaadha laalanii arganii jedha. وتقطعت بهم الأسباب, yeroo ciccittee jedhe agartee. بهم jechaan kun بينهم jechattillee fassaranii, عنهم jechattillee fassaran warri mufassirtoota jechaadha. بينهم, jidduu isaanititti jechaadha, jidduu isaanitti, الأسباب, asbaabawwan yeroo ciccitte, jaalalli duraan jidduu isaanii jiru ka duraan wal jaalatan sinii galee bar. Warri shirkiidhaa kun agartee jaalalli isaan agartee walii qaban ta addaati. Dirree sheekanaa Huseen dhaqanii, namtichi agartee kaafuu quraan mataa dabballeedhaa ka qaama isaan dhiqanne ol ka'ee baaroo isaatti gadhiisee hurkee hurkee waytii agartee kaa kun hurkaan irra gayyaa'u kun dhufee arraabata hurkaa isaa kan akka lafan buune. Jaalala walii qaban irra akkana ta'an. Warri kun cufti wali kafruu ta'a. سبحانه وتعالى. Huccuu wasaka kana jawaara jedhanii achitti keessa gangalataa oolanii, biyyee diimtuu kana jechaa kana dhukkee keessa gangalataa oolanii, yoo achii galaniin illee barakaa qaba ofirraan dhiqan jedhanii akkasitti ta'aniin. Isinii galee? Akka kanatti duuba agartanii wal kafarsiisan. Yaa subhaanallah, wallaahi waan xiqqaa miti, yaa obboleewwan. Beeytii Rabbii ta Rabbiin karaa nuu godhe bar, Rabbiin nu baase malee dirree sheekana Huseenit deebisanii dhabanii osoo toohinni biyyan seenini, osoo toohinni biyyan seenini. Bishaan magariisa tokko jedha warri achi dhaqe, an achi hin dhayne. Bishaan magariisa gaangeen agartee dhugu, ka fardi dhugu, ka harreen dhugu, ka jarri cambitee magariisni gubbarratti ol dacha'ee hoomacha fokkataa kana zamzama jedhanii achii waraabanii si obaasan. Dhuguun dirqama jedhan. Isa dirree Sheekana Huseen dhayxee osoo isan dhugin hin deemtu. Achii galee dhibama namni. Jawaara jedhanii biyya achii fuudhanii dhandhoonatanii kana nyaatan, achii galee dhibama namni. Kana agartee achii fuutee waytii ganda galte ofirraan dhiqan. Ajama kanaan deemte huccuun miican. Barakaa qabdi jedhanii akkasitti ittiin deeman. Najjinaa minhu. Xawaafa jedhanii tagartee dirree Sheekana Huseen keessa jirti jedhan ka xawaafan. Xawaafa nuti kitaaba Rabbii keessatti hin agarre Beeytal Haraam malee. Isinii galee yaa obboleewwan? In jira Quraana Rabbii awwal irraa aakiritti. Hadiisa Nabii kennaa keessa ni jira? Hin jiru. Bakki shari'aan karaa nu goote kunoo Beeytal Haraam. Isaan achi deebisuu kaka'an. Rabbi toohida biyya seensise. Haga ammaa warra hajjii umraa hidhee deemuun agarree isin. Akkana jedhanii yaa'anii bara. Warra hajjii silaa Rabbiin hayyame tana deemurra achi deemutu irra caala jedhee akkas amanu jira jecha isaanirra. Warri kun wal jaalata duuba. Jaalala guddaa walii qaban. Jaalala kana jidduu isaanitii bada guyyaa qiyaamaadha. وتقطعت بهم الأسباب jechuun بينهم الأسباب wanni jedhaniif jidduu isaanitii jaalallitu wanni isaan walitti hiitu ni citti jedhan. Wanni sun maali jennaan, jaalala isaan walii qaban kana jidduu dhabama. Maaliif dhabama? Ibidda laalanii argan ka. Eenyutu ibidda obsuu danda'a? Eenyu ibidda obsuu danda'a? Haati ilmoo hin laaltu, ilmoon abbaa hin, ilmoon agartee abbaa hin laalu, abbaa walin laalan. Rabbiin ayata Qur'aanatiin nu ibsee miti? Allahu akbar! Guyyaa qiyaamaa jabeenya isaa san yeroo argan nam tokko walin tooyatuu jedhe Rabbiin. Baqatuu malee cuftuu, nafsii nafsii, yaa Rabbi na baasii malee. يوم يفر المرء من أخيه، سبحان الله، من أبيه وأمه وبنيه ka Rabbiin jedhee dubbate سبحانه وتعالى. Guyyaa ilmoon abbarraa baqatu, sinii galee, ka agartee haadharraa baqatu, ka ilmaan isaatirraa baqatu, ka walitti hin dhihaanne, ka ilmoo isaa waakkatu, an hin beeku jedhee agartee irraa fiigu. Maaliif jennaan, haqa walii addunyaa gubbaa balleessanii har'a agartee ka haqa sanii namuu wal kassasaa wal baqata duuba. Najjina. Kanaafuu agartanii yaa obboleewwan kiyya, guyyaa san agartee wanni silaa walitti nama hiitu ta addunyaa gubbatti waliin sobanii, waliin kijibanii, shilingii walirraa guuratan, mallaqa walirraa guuratan, ta waliin gowwoomsanii bachee walirraa nyaatan, marqa walirraa nyaatan, buna walirraa dhuganiin tun cufti ni dhabamti. Rabbiin kenna akkana jedhe: وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. Akkana jedhanii jedhe guyyaa qiyaamaadha. Allahu akbar! وقال ni jedha. Eenyu? الذين isaanowwan اتبعوا jala deeman sun ni jedhan. Warri nama deemanii gabbaran sun, fuqraan mataa dabballee ka agartee deemte Sheekana Huseen jettee achitti yaatu, ta biyya adda addaa yaatu, ka dhagaa gabbaru, ka muka gabbaru mata'ee haa ta'u, warri kun cufti agartee guyyaa san maal jedhan? لو أن لنا كرة, osoo tarama takka gubbat deebine jedhan, osoo tarama takka addunyaa deebine, فنتبرأ منهم fa'attiin agartee saba biyyaadha jedhanii sababaa saniin sila irraa qulqullooyna jedhan. Osoo addunyamatti tarama takka deebine silaa warra duraan gabbaraa turre kana tokko isaan gabbarruu jedhan. Saantimiin takka isarra haraami fuunee ittiin finnu jedhan. Buna tokko isaan dhaabnu, bishaan tokko isaan obaafnu jedhan. Silaa isa jalan deemnuu jedhan. Akka inni har'etti nu xiqqeessee nutti kafree, yooman akkana naa godhaa isiniin jedhe jedhee badhe nu darbee nu taphate kana silaa akkasitti goona jedhan duuba. Eessaa malaree eega du'anii ol deebisaan? Eessaa malaree sanuu eega dirree qiyaamaa dhaqanii deebisaan? Addunyaa nu adda galte. Rabbiin akkana jedha: كذلك akkuma san yaa obboleewwan. Allahu akbar! Rabbiin nu haa tiisu yaa obboleewwan kenna. كذلك akkuma azaaba agarsiifne san jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Akkuma azaaba ijaan agarsiifne isaan akkas ta'an san akkay godhatan san, يريهم الله allahan isaan garsiisa أعمالهم hujoowwan isaanii, hujii isaanillee isaan garsiisaa jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. حسرات عليهم sheenaa goone isaan irratti jedha. Seenahee quba uf nyaata namni gaafa san. Allahu akbar! Namni quba uf nyaata seenarra. Way hujii tana maa dalage? Maa ribaa nyaadhe? Maa zinaa dalage? Maa akkay godhe? Maa kana gabbare? Maa kana jala deeme? Maa wareega kenne? Maa maalii ta'e hin gaafatin ka wanni agartee addunyaa achi ciifti. وما هم بخارجين من النار. وما هم isaan sun waan taane, بخارجين bahoon taane, من النار ibiddarra, ibiddarraa bahoon taane jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Himannaa isaanitiin, akkay godhachuu isaanitiin, warwaannaa isaanitiin ibiddarraa kabayan hin taane jedhu. Ufumaa haasayan malee, seenama isaanit taatee haasayan malee, ufirraa ibiddarraa isaan hin baaftuu jedha Rabbiin kenna سبحانه وتعالى. Gochisu takkalleen ibiddarraa isaan hin baaftu. Haasawuma callaadha, warwaatuma callaadha malee wanni tokko ibiddarraa isaan hin baaftuu jedha Rabbiin. Ufumaa booyaa oolan malee. Kanaafuu yaa obboleewwan, guyyaa booyanii imimmaan namaa galata argatu har'a. Guyyaan booyanii imimmaan namaa galata argatu har'a. Har'a Rabbii keessanii boohaa. Waan duraan agartanii kaa dalaydan, waan duraan agartanii gocha duraan agartanii wallaalan isinirraa argame, ka lubbuun isinitti taphattee isinirraa argame, gara tawba'a. Fatuubuu ilallaahi jamii'an. Amma kana jecha, yaa obboleewwan kiyya, osoo yeroon hin dabrin tawbadhaan uf dhaqqabaa duuba. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuhaa Rabbiin jedhe. Nasuuhaa san agartanii ka har'aan kana argamsiisa, tawbaa qulqulluu jechuu. Rabbi tawbaa nu haa waffaqu, insha Allah. Darsiin keenna ka har'aa asuman nu hobba'a. Yoo Rabbiin fedhee, insha Allah, salaata magriibattu nu jarjarse. Insha Allah, gaafillee Sabboontuu Oromoo, insha Allah, cufti keessanuyyuu warri gaafii qabdan kara WhatsAppitiin gaafii keessan ergadha, insha Allah. Nambara kiyya kunoo asirratti ol isinii erganii jiranii, raqama kiyya, lakkoofsa kiyya jechuu. Asirraa fudhadhaatii karaa WhatsAppitiin waan isiniin galin, insha Allah, gaafadha. Amma sa'atiin salaataa nu gahee jira, isinitti illee gahee jira, namoota hedduu dhaqqabee jira. Insha Allah, kaayuu Rabbiin aalamaa fedhee, boru walitti Rabbiin nagahan nu haa deebisu. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum isiniin jenna. Akkas, insha Allah. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.